ፈትያ ታልቅሽ ይሉኛላችሁ። እንዴት ነው ማላለቅሰው? አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ጅርቱ ልማን ኦሮሞ ዲፈማ ናጎዳ ፈትያ ራ ቪዲዮ ሆጀቹudhaaf jalqaba irratti fatiya dhukkubni kee leencamoo dhukkuba biraa qabda, dhukkubni dunyaamoo dhukkuba biraa qabda. Yeroo hunda ajandaa uumtee sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo dheeraa dabarsaa ture. Rakkinni kee mallaqa birriif jecha yeroo kamuu boottamoo maali rakkoon kee? Tokko kana lammaffaa rabbi si haa fayyisu siin jenna moo fatiyaa rabbi siin fayyisin siin jenna. Fayyaa qabda moo si dhukkuba? Deebii naa deebisi. Sanitti aansee gaddanatti dhagaame tokko ibsachuu barbaada. Mubaarak Musammaa anaaf obboleessa, Asliinis anaaf obboleessa. Ibiddi ijoollee kana lamaanitti ati qabsiifte waa baay'ee balleessuudhaaf ta'a jechuudha. Ibidda kana immoo ummanni keenya, sheekoleen keenya, namoonni gurguddaan ibidda kana akka dhaamsan abdii qabnaa jechuudha. Kanaaf fatiyaa waan ati jalqabde kana inshaallah rabbi sin milkeessu. Ijoolleen kun obboleewwanii homa takkaan ta'anii uguruu waliin fidanii yoo walitti illee aran hin araaraman. Mubaarakiif Asliilleen jechuudha. Namoonni Aslii fakkaatanii Mubaarakii waa jechaa jirtan, namoonni Mubaarakiin fakkaatanii Aslii waa jechaa jirtan, rabbiin isin gaafata. Isin sheeyxaana jedhamtan, namaa miti. Dhaabbadhaaf laalaa hundi keessan takka kana ergaa kooti. Lammaffaa irratti fatiyaa dhagahi. Ati yoo jinniin kee mallaqa taate, yoo dhukkubni kee mallaqa taate, dawaan inuma gonkuma dawaa argachuu hin dandeessu. Namni mallaqaaf dhukkubsate gizee kamuu hin fayyu. Ati rakkoon kee birriidha akka hubataa jirutti leencaaf jecha bootta yeroo baay'ee. Mee obboleewwan kana lamaan Reed Aslii Mubaarakiin nama akkasitti guyyaa isaanii wajjin bashannanii wajjin taphatanii gizee mara jaalalaan walitti mara dabarsan ibidda jara lamaan jidduutti ati qabsiifte har'a ijoolleen kun obboleewwan lamaan waan hin taane waliin jechaa jiru, waan hin taane walirraa haasa'aa jiru jechuudha. Amma Mubaarakiin viidiyoo isaa dhageeffadhe koottuu jedhee Asliidhaan yoo dhiira taate haasaami gadi bahi jechaanii jira jechuudha. Kana mara ka dalage si fatiyaa. Rabbiin ammoo akkatti sin dhiisu sii kafala jazaa kee osoo maatii lubbuudhaan jirtu jechuudha. Sanbira dabre ammoo obboleewwan keenya lamaan Mubaarakis Asliinis haasaa Aslii irraa ka hubadhe haadha warraa Mubaarak Aslii rukute ka jedhamu suni gonkumaa hin rukunne jedhee jira jaran Asliin. Na rukutuuf isiin deemnaan akkuma isii ofirraa qabe malee gonkuma hin rukunne jedhe. Kana dhugaa jedhaa fudhadhaa. Yoo ka rukutu taate dogoggora. Kaasaa kafaluu barbaachisa. Dubartii namaatitti harka ol kaasuun sirrii miti. Ta'uu ofiitu rukutuu dhiisee jira namni. Sanbira dabre ammoo ibidda qabate kana yoo isin lamaan dhaamsuu baattan mana baay'ee gubuudhaaf ta'a ibiddi kun. Aslii Mubaarak gadhaabadhaa isin lamaanuuf laalaa uguruu waliin geessitanii waa waliin hin jedhinaa waan badduun dubbatinaa. Wallaahi rabbi ilmoo koo kana nan agarsiisin ijaan ilmoo duudhaa kana Samiraan hin deessu. Iccitiin sin itti meenna. Asuma jiranis anis asuma jira. Maaltu si cinqe? Ndeessu miti. Duuka deemanii bultiisii an faaraa miti. Bultiisii deeguudha jechuudha. Diinonnis diinota. Lakkii buusiin deemuun dandeessu ati ilmoo barbaadda hin taane jennaan guyyaan guyyaa gaafa sanaati. Da'umsa irrattan hojii hojjechuu eegala jechuudha. Mana yaalaa hin geessini jiru. Waa hedduu dhagaa. Alhamdulillah namni milkaa'ee gammachiisuu barbaada. Samiraa akkasiin gammadu nan barbaada. Firris diinni isa dhabu. Gammannee ji'a saddeet geenyee ji'a saglafaatti galteerti. Mucaan socho'u jennaan baay'ee nee ture. Alhamdulillah rabbil alamin. Akka carraa anaa mana keessa jiru mucaan socho'e. Reedii adamillee galatoomuu dhufee nama jira. Mana yaalaa guddaa sii geessinaa. Ashurna jala tu dari sofin beku mata ko tatatde ama kan mata ko tatatde kisah tu Ufe mana yala gudda si gesina ashur gaire
بودي الحمد لله رب العالمين كنا مشانكو سوتشوي جنان قريتشا وان تيتيس كنا نروفي يو أما بوريتي سوتشوني وان توقونا جلني جل يختنوتا الحمد لله رب العالمين مشانكي كي سوتشوي لا نيتي هاتي منا قوتي يولي ترجنا يلون كي إلالو كان سوتشوي يرجي كناف جمتشو يا ربي قالتك ميرو قط وشون النبي والله أما أنا كبارا كان سيندا جيسوت بغانا جمدني بغا ولين جمني أصلي عندك غاجر تبدي أنا من أخوتي لو قلت تا إيه لو قلت تا سين السؤالنا سوري سيرجيرا أساتي جوني ما بيجلاس أصلي أتونا ما تقولا وشا إنه مودي كم تهم بالليجا كده ما لباك ده كده تو أفهم كبده أبى تقول سر أسي مودي جلا كنا بامبي سر ada bamide na ada bi wallahi ana mati islam afrika sali ada masi ayyana bi dosh malati amuma ada bamati ada bam biloga bakat gemta mana si mali bakat kitara mali bakat wala kana tikatale tikata amma fahambana ke usha ko fastai असली वल्ला असली असली सारा तरह का सफाता कसिन देख ठीक असली को असली को वादो को सितिमु अनि मोका बजान सिनु bisa o ma kabajan sala kabajan nikatu intabandu inadabamu ko tora badikatro inadabamu asli intabandu ali tawatin inadabamu mannim kamanne mai bal asli mannim kamanne mai bal tambro intabandu gemanni sabaletu wajaraja intabandu inadabamu bullo arasti bullo sali ni taragat man kamani batal hutala ka bay blogi ko la yondom imani blaka kami ziar kuma gondo basga tu yeji kosai ni balagi bullo arasti bullo mal je narka se awas gani Purre kurracha taboka adini saballa chudai Jana batega oson singenya marata erega de mala chudai Jana batega abba balka muka homi ya sadil bi gadiyasu Jana batega kawedi sifetu bombi soda metin kabunasu Jana batega gada lote